على عباده الصيام. الحمد لله الذي فرض على عباده الصيام وجعله مطهرا لنفوسهم من الذنوب والآثام. الحمد لله الذي خلق الشهور والأعوام والساعة والأيام وفاوت بينها في الفضل والإكرام. وربك يخلق ما يشاء ويختار. أحمده سبحانه فهو العليم الخبير الذي يعلم أعمال العباد ويجري عليهم المقادير لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء وهو على كل شيء قدير. في السماء ملكه وفي الأرض عظمته وفي البحر قدرته. خلق الخلق بعلمه فقدر لهم أقدارا وضرب لهم آجالا. خلقهم فأحصاهم عددا وكتب جميع أعمالهم فلم يغادر منهم أحدا. وأصلي وأسلم على أفضل من صلى وسام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام، صلى الله وسلم وبارك عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلى الله وسلم وبارك عليه ما تعاقب الليل والنهار. ونسأل الله أن يجعلنا من خيار أمته، وأن يحشرنا يوم القيامة في زمرته. أما بعد، أيها المستعدون المحيعون، أيها المحاضرون، أعزاء الأعزاء الكرماء الفضلاء، أحبتي في الله، أيها الآباء والأمهات، الإخوان والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، التحية خالدة مستمرة، ها وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عباد الله، ما أشبه الليلة بالبارحة، تمر الساعات وكأن تمر الأيام وكأن سريعة وكأنها أيام. لقد استقبلنا شهر رمضان الماضي فإذا هو يمضي سريعا كساعات، وها نحن نستقبل هذا الشهر المبارك، شهر النصر والفتوحات والعزة. فكم أقواما أدركوا معنا صياما وهم اليوم من سكان القبور ينتظرون البأس والنشور. فإدراكنا لشهر رمضان المبارك منهة إلهية ونعمة ربانية. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا. ويقول أيضا إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وأغلقت أبواب النيران وسفدت الشياطين. أيها الأحبة، سأتحدث معكم اليوم عن فضيلة هذا الشهر المبارك وعن فضيلة من يصوم. Isinif baay'iseen haasofni gabaabduun waliin haasofnu sadarkaa jiini kuni qabu, fadlii jiini kuni qabu, caalmaa jiini kuni qabu maal akka qabu waliin laalla. Kun kama namni baay'een beeku hin dagate hin yaadachiifamaa, namni hin beeknes baratuu ta'a. La'alla namni hin beekne hin jiru naan hin jedhina, jiraatuu danda'a. Nama baay'eetu jira sadarkaa ji'a kanaa kan hin beekne. Gabaabbinnaan caalmayni ji'a kanaa haadha shahr. اختاره الله من بين الشهور. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. Ji'a 12 jira. Ji'a 12 kana keessaa Rabbi ji'a kana filate. Ji'a Ramadaanaa kana maal isa taasise? Sayyida shuhuuraa isa taasise. Caalaa ji'a maraa. واختار من هذا الشهر ليلة، ليلة مباركة أنزل الله القرآن كله بجملة واحدة فيها إلى السماء الدنيا من اللوح المحفوظ. لوح المحفوظ irraa gaafa Laylatal Qadrii marraa takkittitti jumlaa gara samii duniyaatitti Rabbi Qur'aana buuse ji'a kana keessa. Qur'aana dustuura keenya kan nuti isaan bullu kana ji'a kana keessa Rabbi ji'a kana filatee sayyida shuhuraa taasisee, ji'a kana keessa illee halkan wahii filatee, halkan san keessa Qur'aana 30 bakka takka gara samii duniyaatitti Rabbi gadi buuse. من فضل هذا الشهر. Caalmaa ji'a kanaa irraa Qur'aanni gartee waan sila addunyaa irra jiru kana guutuu akka hoogganuuf Rabbi nuu kenne kuni في أي شهر أنزل؟ أنزل في هذا الشهر المبارك. Ji'a kana keessa buufame. Ji'a kabajaa kana keessa buufame. Ji'a hunda garteetiin irra caaluu isaa Qur'aanni isa keessa buufame. وكذلك Qur'aanni buufamu wanni nu ibsu رب العالمين لماذا يقول شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن؟ Ji'a Ramadaanaa kan Qur'aanni isa keessa buufame jedha. وكذلك ماذا يقول؟ حاميم والكتاب المبين. Kitaaba waa adda babaasu ka waa adda namaa ibsuun kakadhe jaa Rabbi. قسم الله بهذا القرآن، أنزل هذا القرآن في هذا الشهر وقسم الله به وأخبرنا أن القرآن أنزل في هذا الشهر في الليلة المباركة. Rabbi Qur'aana ji'a kana keessa buuse. Qur'aanuma ji'a kana keessa buuse kanaan kakate. Maal jedhee waan kakate isiniif fakkaata? Namni takka wallaahi billaahi yoo jedhe waan wahii hima. Rahmaa waan fedheen kakata. Qur'aana waa addaan namaa baasuun kakadhe. Qur'aana waa addaan namaa ibsuun kakadhe. Inna nuti anzalnaahu Qur'aana kana buufne jaa Rabbi. في ليلة مباركة halkan kaayoo qabeettii keessa buufne jaa. Isinii gale? Halkan kaayoo qabeettii, halkan barakaan isii baay'atu, halkan barakaan isii keessa jiru halkan biraa keessa hin jirre keessa Qur'aana kana buufne jedhee kakatee itti hima Rabbi. Jedhee maal jedha? إنا كنا منذرين. Nuti dinniinoo taanee jaa, sodaachisoo jechuudha beeku. Azaaba irraa nama sodaachifna, jannata nama kajeelchifna jaa Rabbi. Waan azaabaa nama himuun nama sodaachisanii waan san irraa nama deebisu. Waan jannataa himuun waan san nama kajeelchisuudha. كما أن المؤمن بين الخوف والرجاء، ولكن أنا ما أتحدث عن الخوف والرجاء. Argitee فيها halkan Laylatal Qadrii san keessa يفرق addaan babaafama jaa Rabbi. Maali? Maaltu addaan babaafama? كل أمر حكيم. Wanti Rabbi dura azalitti murteessee lawhal mahfuuz irratti barreesse sun sii galee gaafa san waan itti katabama. Amma namni homa fedhe laaqee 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 beektaa waan barbaade dalagee maal qara wanni tare nutti taree jira. Yookaan ka biraa hoo maal jedha? Homa barbaade dalagee dalagee jiini Laylatal Qadrii dhufee garteetiniin ammallee ganaa murtiin kiyya dabra jedha. Wannuma dura azalitti Rabbi murteesse san lawhal mahfuuziin keessatti Rabbi ji'a kana keessa addaan babaasa. Ka lawhal mahfuuziin jiru san sanaa kana keessa kanatu akkana ta'a. يتحدث العقلاء والحكماء. Beeytonni Islaamaa yoo haasa'an maal jedhan? مرحبا بك يا رمضان. جئت بعد عام كامل. جئت بعد فاقة. افتقر فيك مات فيك قوم وولد آخرون. Tokko du'ee tokko dhufa. Sana dabre وكم عرفنا أقواما. Nama baay'ee hin beeytani. أدركوا معنى رمضان. أعواما ka waggoota baay'ee waliin soomaa baate. وهم اليوم من سكان القبور ka har'a inni jala biyyee jiru. Gubbaan biyyee, jalaan biyyee, bitaa mirgi isaa biyyee ka ta'e meeqa beeyta? Yantadiruuna alba'tha wannushuur. Kaafama eega. Walitti qabama ka eegu guyyaa qiyaamaa Rabbi qabrii irraa na kaasa jee. Yamuutu qoomu tuutti takka du'aa tokko dhalataa, kuun hiyyoomaa, kuun duroomaa, kuun hongayaa, kuun argataa, kuun jallataa, kuun qajeelaa. Ramadaanni nuti akkanaa kanatu isa keessa dabra. Fadliin ji'a Ramadaanaa رسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح الذي قرأ أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم، حديث أبان هريرة رسول الله قرأ، إمام بخاري مسلم قال كيست، ماذا يقول؟ قال الله عز وجل، ربي كان جل إلى فضل يوم رجيفت، كل عمل ابن آدم له، دلقا نمني هجتهن، صدقة، صلاة، حج دك، nyaachisi, qur'aana qarai, barsiisi, dalagaa toltuu ka jedhamu hundi isaa lahu jedha Rabbi. Namuma dalageessanii fi mindaa isumatu argataa. Akkamitti jennaaniin, takka yoo dalage bonus jira gartee rahmaanii keenya bira, alhasanatu bi ashri amsaalihaa. Takka dalaga 10 argata. Ilaa 700 dhicfin, hadiisa sahiya, haga dachaa 700tti argata. Dalagaa kamu maal jedha Rabbi mootu? Illa sooma, sooma malee jedha. Sii galee? Dalagaa kaan 10 irraa haga 700 argatta. Akka niyyaa keetiitii fi qalbii keetiiti. Laakiin immoo tuuhuu sooma 10nii miti ka argattu, 700nii miti. Illa siyaama fa innahu lii, soomana malee soomni kiyya jedha Rabbi. Sii galee? Soomni anaa fi waan ajzii bihi. Anatu galata garteetiin nama soomee san isaa galchaa jedha. Asirratti waan wahii sitti hima. Ka Rabbi hime 10fi 700 yoo ta'e, ka Rabbi kanaanuma irratti dhiisi jee, namni wahii amma nama lama wal biraa kanaan si hagana sii kenna jeen. Kana isa caalchisee hime. Ka akkana aanu san immoo kee anarra jira, dhiisi kee kanaan addaa jeen. Waan sanii gadi kennuuf si fakkaata moo waan sanii oliif si fakkaata? Maa jettan jalaan? Akkuma namaatitti herreega namaa hojjedhume, sanii waan wahii kennee, saniin ka itti dabalu kennee, ka ol aanu kun xiqqoo isatti dhiyaataa, kee dhiisi, waan keetii hin dubbatin, kee anarra jira jeen. Kam waan caalchisu isinif fakkaata? Maa jetta abboo? Namni ani irraa haasaa jiru Rahmaani beeka mootu. Alladhii laa yukhlifu wa'di. Rabbii waadaan isaa hin diigamne. Anarra jira jedhe. Limaadha? Li'anna sawma sirrun bayna al-abdi wa bayna rabbi. Soomana jechuun hiccitii jidduu Rabbiitii fi jidduu gabrichaati. Namni takka odoo oluma seenee odoo namni hin argin bishaan itti garagalche. Odoo oluma seenee odoo namni hin argin garteetiin waan jiru itti kenne. Man alladhi yas'aluhu wa man alladhi yaraa. Hiccitiidha. Yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu li. Akkana yaa Rabbi, nyaata isaa anaaf jecha dhiise. Dhugaatii isaa anaaf jecha dhiise. Hin beela'e, hin dheebote. Fedhii isaa kan silaa yeroo kaan shari'aan hallalcheef dhiise, jiini Ramadaanaa dhufee irratti harrawamee jennaaniin waan silaa dura shari'aan hayyamuuf fedha ofii guuttatuu didee dhiise. Kanaafuuyyuu anarra jaa Rabbi. Ofirra kaahe Rabbi. Alhamdulillah jedhame. Rabbi namarra nu hin kaahin, ka immoo hisaaba isaa nutti hin himin. Wakadhalika fi sawmi sabrun, sooma keessa obsatu jira. Sadarkaa soomaati kun obsa. Ammaa ya tasbir, obsa jechuun qooda sadi qaba. Sadiin keessaa takka si hima. As-sabru alaa xaa'atillah. Xaa'a Rabbii irratti obsuu. Beeloftee obsite, dheebottee obsite, wanti silaa lubbuun si hajamtu ka shari'aan si hayyamu sitti argamee obsite. Ajriin nama obsee hoo maal inni? Innamaa yuwaffa sabiruuna maadha? Maal jedha jaran? Innamaa yuwaffa sabiruuna ajrahum bighayri hisaab fi suurati Zumar. Warri obsan mindaan isaanii haganaa haganaan ala jaa Rabbi, daangaa hin qabu jedha. Kanaaf mindaan soomaa guddaadha. Maala yaquulu Nabii sallallahu alaihi wasallam? As-sawmu junna. Soomni wanteedha jedha. Sii galee? Sadarkaa soomaati. Wantee jechuun namni beeku jira? Man alladhi ya'rifu al-junna? Mee isin keessaa namni wantee beektan harka baasa. Namni wantee beektu harka baasime. Wantee namni beeku. Al-junna. Man alladhi ya'rifu al-junna? Wanti afaan Oromoo kana fakkaata. Badhaasa qaba namni beeku. Walau maashaallaan beeku shallimaallee. Waa jettan? Maashaallaan la jennaaniin hin badhaasne maali? ولو قلنا له زادك الله علما هذا هدية. Wantee jechuun nama baay'ee harka baasee amma asuma isinii deebisa. Waan namni fakkeenyaaf yoo waraana keessa jiraate, amma isin waraanaan argine waan ta'eef, iddoo garmaamaa kana namni hundinuu dhaqa. Kan ufee uumame guyyaa tokkitti dhaqe. Sammuu karamatu wajjin na fide malee garaa nan fide kana beekan asin naa qaba. Haraama jechuu kiyyaa miti. Haraama jechuu kiyyaa miti. Gaafni haraama ta'ullee jira. Waan takka akkanaan haramsuun hin taatu, gaafni haraamaa jira. Namni Rabbi sii laaffise baradhu, garmaami, fiigi, tolchi. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة، هذا من قوة الإسلام. Wanta jechuun kan namni waraana keessatti ofirraa meeshaa waraanaa biraatiin ofirraa eegu. Ka yeroo amma namni gulufu kana fardaan qabatee ulee ofirraa eeguun kana. Ka yoo xiyyatti gadi dhiisan ofirraa eeguun kana. Wanteen kun maalirraa nama eega? Akka diinni nama hin tuune namarraa eega. Soomni جنة من النار، تتقي به النار. Wanteedha ibiddaan eeggatta. Maasata irraa si eega ammallee soomni si galee akkamitti? يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان صوم يوم أحدكم، yoo soomanni tokkoo keessanii ta'e, guyyaa soomni keessanii tokkoo yoo argame, maal jedha? Yoo فلا يرفث, kalaama badaa hin haasayin jedha. Maal irraa si eege? Maal irraa si eege? Kalaama badaa irraa si eege. Maasata nama arrabsuu dandeetta, hammatuu dandeetta, kalaama haasawa badaa hin haasawinii jedha. ولا يفسق, wanta Rabbii irraa isa baasu hin haasawin, hin dubbatinii jedha. فإن سابه أو قاتله أحد, namni takka dhawuu fi itti deemu yookaan yoo arrabse, فليقل ماذا؟ إني صائم. Nama dhawuu irraa si dhoorgalaan soom silaa dhoorganii taani abboo ani soomana qaba jettaan, namuma kaleessa jegna kakalee irra dararu santu har'a namni isa arrabsee jennaan abboo ani sooma qaba jedhe. Soomni maal ta'e? Wantee ta'eef, zulmii irraa wantee ta'eef, arraba irraa wantee ta'eef. يقول النبي صلى الله عليه وسلم, fadlii soomaa sitti maa jira beek, fadlii soomaa bichaa sitti mu jira. Keessaa na jalaa hin bahin, garuu qalbiin isin jirtu akkam si godhu? Nabiyyiin Rabbi maal jira عليه الصلاة والسلام؟ القرآن والصوم يشفعان. Soomaa fi Qur'aanni manguddummaa namaa dhaabatan guyyaa qiyaamaa jira. Sadarkaa soomaati argite, yoo soomte waan san argatta. Akkamitti? يقول القرآن, Qur'aanni maal jedha? يا ربي, soomanni maal يقول صوم, soomni maal jedha? يا ربي منعته الطعام والشراب والشهوة. Yaa Rabbi, nyaata isa dhoorgee anaaf jecha beela'e na soomuuf agabuunaan oole, dhugaatii dhiisee gartee dheebotee kokkeen isa goote, fedhii isaa guuttatuu dhabe, فشفعني فيه, manguddummaa tiyyatan, jaarsummaa tiyyatan narraa qeebalii ja'a sooman. وماذا يقول القرآن؟ القرآن هو ماذا؟ يا ربي منعته النوم, hirriba isa dhoorge, hirriba isa irraa fudhadhe, halkan naan dhaabate, kanaafuuhu manguddummaa gartee isaan irraa fuudhu jaan. أنزل القرآن في شهر رمضان ويشفعان معا. Jaarsolee lamaan argatte, jaarsummaa Qur'aana, Qur'aana jaarsa sii ta'e. Nama jabaayyuu namni yoo namatti ergate abdii bira kaawwataa miire abboo maal jedhe? Waan duratti jarattiin dhiyeessite san amma namni yoo argatu barbaade nama akkamii ergata beektaa? Amma nama dombaa akkanaa kana ergatu ban, nama waan beekne kan arrab qaree kana itti ergee laal, intaluma takka bogaa haadhaa fi abbaa jalaa hin bahin jalaa baasisiisa beeku. Jaarsa jabaa ergata jechu namni. Ati ilma namaatiif nama argatuuf jira Qur'aana jaarsa jabaa argattaani. Garuu yoo soomte ati jannata Rabbii argatuuf, azaaba irraa bitamuuf Qur'aanaa fi soomanni jaarsummaa siidha. Yoo maal taate garuu? إن قمت بحقوقه, yoo haqa Qur'aanaatii fi soomanaatiin dhaabate. Soomana sadarkaan isaa guddaadha, himee keessaa hin bahu, irraa gabaabbanna. Soomanni نعم شهر رمضان شهر البركات, ji'a barakaa baay'ee qabu jennu soomana. Sinii galee akkamitti barakaa qaba beektani? إنا أنزلناه ماذا يقول؟ Suuraa san isin hundi beekanii illee karaa namni beektu hundi qarame بالله عليك Rabbi si qabe. Qara illee namni suuraa san beeku. إنا أنزلناه في ليلة القدر kana qaraame isin hundi. Karaa wallaahi Rabbuma qabdi. Isaalfatina Qur'aana, إن الله لا يستحيي من الحق. Amma isin gaafadhu, nama qara'e kanni ka dhiise ka saalfatellee dhiisa. Namni qaraatan kanneen keessa namni 10 hiikkaa isaa namni himtu harka baasni. Hiikkaa inna anzalnaa namni hiikkaa isaa himtu harka baasi. Hiikkaan isaa wanni inna anzalnaan jettu waan kana namni jettu harka baasi. Isin hunduu deebisuufi namni baay'ee naaf duuba laalina. Asumaa isin hima. Rabbi Qur'aana kana buufne Laylatal Qadrii keessa jira. Halkan kabajaa keessa buufne. Halkan murtii keessa buufne jira. Wamaa adraaka maa Laylatul Qadr. Laylatul Qadrii kun maal akka ta'e maaltu si beesse yaa Rabbi Nabi Muhammadiin. Azzama Allahu sha'naha. Sha'nii isii guddisee Laylatul Qadri maal akka ta'e maaltu si beeksisee jedhe. Laylatul Qadri. Ina laal Rabbi wanni akkanaa maaltu si beeksise yoo siin jedhu, fakkeenyaaf amma ati haa ati beektee himtuufi miti beektu. Litatanabbaha ala dhalika shay. Namni takka waan wayii si gaafatee yoo jedhe, yoo gaafii isaa wallaalte deebinaan maal ta'a jettee maal taata? Tu'ti lahu zinata tasbiihin, qaamaa qalbiin dhageeffatta. Saniif Laylatul Qadri, Laylatul Qadr khayrun min alfi shahr. Ji'a ibaadaa ji'a 1000 dalagamu ibaadaan halkan Laylatul Qadri takkitti yoo Rabbi si waafaqe caala. Sii galeen halkan Laylatul Qadri takkitti san yoo Rabbi si waafaqe ibaadaa waggaa 83 fi ji'a 6 akkana na fakkaata. Mee isin keessaa amma namni waggaa 30 olii harka baasa. Ol fuudha harka isaa, Rabbi barakaa isin haa godhu. Eeshi. Namni waggaa isiniin gahu, namni Oromiffa kana wallaale, namni maal isinii godha isin akkam isin godhu. Eeshi, namni waggaa 80 harka baasa mee. Maa kolfitarree? Anuu waggaa 80 kunoo. Lees waggaa 80. Dulloome beeytanii. Waggaa 83 dhugaan seenaa warri umrii keessan dhoysitan ammoo. Namni waggaa 83 jiru as keessa hin jiru amma haaliyyan. Maaf yaa hatu nama tokko odoo dawooma qaba siin jedhanii as keessa nama waggaa 83 hin fuutu. Amma waggaa keessa hojjechiisaa herreega, fakkeenyaaf ati waggaa 20, namni waggaa 30, namni achi waggaa harka baase. Namni waggaa 30 kuni nama 20 as keessa jira yoo jenne, amma booda Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ka jedhan umriin ummata kiyyaa waggaa 60 fi 70 jidduudha jedhanii miire, 70 fi 60 jidduutti haamama jedhan. Ummanni Nabi Muhammad waggaa 70 fi 60 jidduu walqinni meeqa? 65. Waggaa 65 nama tokko haa kenninu. Fakkeenyaaf waggaa 65 kana keessatti namtichi biyya keenya kanatti, namni biyya ambaatitti waggaa 10 12tti buluuga gayuu danda'a. Amma walitti wal nyaachifnee jechuun kan dhiiraallee kan dubaraallee kaan olsiisinee kaan gasiisinee waggaa 13 haa kenninuuf hime. Namtichi dhalatee waggaa 13 ibaadaa hin dalagne haa jennu. 65 irraa meeqatu isaati? Maal jettan? 52. Guyyaa tokko kan jedhamu halkanii fi guyyaa walitti dabalaniitiin maal jettan? Akkam akkanuma akkam jedhan? Halkan illee addatti lakkoofsa qaba. Waggaa meeqatu hafe? 52tu hafe. Waggaa 52 kana bakka lama naa baasa. Maaliif firan? Ka halkan keessaa magriibaa fi shaayii subhii illee galan deebisi, guyyaa ibaadaa dalage halkan rafaa bulii. Waggaa meeqa? 25. Waggaa 26. Waggaa 26 kana keessatti ati takkaa salaata hin dhiifne. Ati musalliidha. Wama takka takkaa salaanni kee beekamaadha. Dogongora hin qabdu. Moo innumaa waggaa 13tti salaata hin eegalle. Waggaa 53 salaata eegalte. Waggaa 23 salaata eegalte. Lakki, idroo guutuu salaatte. Laakiin salaatta malee salaanni kee ruuhii hin qabdu. Akkamitti jennaani, salaata zaahiraati. Nama ofiima salaatu kan ofii salaata hin beekne sana. Asumas sii gabaabsaa, Laylatal Qadri jechuun sadarkaa halkan kana keessa jiru keessaa kan bira dabra. Amma sadarkaa kana sadarkaa nama soomee sii himaam. Sadarkaa nama soomee daqiiqaa 5 na jalaan ariifatina bilaa. يقول النبي، يقول الله جل في علاه، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخبرتكم، حديث مدورة isinitti odeesse san keessatti, soomanni kiyya jedhee Rabbi anatu galata isaa galcha jedhee, لخلوف فم الصائم jedhan, jijjiirama afaan sooma nama soomana oole. Sii galaa? Namticha sooma oole, ka coggaarraan isaa gubataa oole, ka yoo nama biraa hafuurri namatti bahe afaan isaa in ajaa'a. Sii galee? Ka jijjiirame, coggaarraa wal lolee, meeshaan garaa keessaa wal lolee, beelahee namtichi yoo si bira taa'ee hafuura isaa argitu, isin warra hakimaa kun akka wanti isin dhugaa jiru qabatamami abboo hin beelofte namaan jedha. Namni kun immoo maal nyaatte jedha ka waan beekne dombaa. Namni waa nyaate gara akkamii garaan isaa ajaaya. Nama beelaheetu coggaarraa wal lolee achi ol ajaaya. Rakkoo wahiitiin malee nyaataanii miti. Nyaanni gartee ka ajaa'u gara gubbaa ol hin deemte akkas gad deema. Kan akkasi baradhu doktorarra. Maal kolfitare? Waan kolfaa jedhe anam. Afaan argee jennaan maal nyaattee ajoofte jedhe. Wanni ajaa'ibu dhalchuu hin deemu. Namticha beelatu akkas godha yookaan rakkoo dhibee wayii qabaachuu danda'a. Kanaaf hadiisa keessatti lakhaluufu famussaa'im jijjiirama afaan namticha soomana ooleettu ka hafuurri isaa jijjiirameetiin hin gartee waan biraa bahu santu axyabu indallaahi, Rabbi biratti irra gaari. Gaarii miti lee, gaarii jedhee irra gaarii yoo jedhe kamtu ta'a? Oromiffatu isin dhibee akkana haasawa bara. Irra gaariidha maalirra? Min riihil miski, namticha garteetiniin ammallee hafuura miskii irra. Miskii jechuun shurufkaa waan fuunfatamu ka biyya Arabaatti akkaan beekamaa ta'e wahiiti. Yeroo ammaallee miskii san yoo orjinaala ta'e jechuudha gatiin isaa qaaliidha. Baay'inaan biyya keenya kanan dhufan hin fakkaatu. Sumaalee biyya alaa yoo jiraateen ala. Amma itti aanaa kanniintu dhufa, lammaffaa kanneen argitanii ka Chaayinaan daftee birrii gabaabaan kennitee buttu kanatu dhufa beekanii maqaadha malee. San caala Rabbi biratti beeki, nama biraa miti. Rabbii nama kana hunda uume biratti afaan namticha sooma yeroo ka jijjiiramee dhufu axyabu indallaahi min riihil misk. Hafuura shittoo miski jedhamuu caala santu urgaa'aa takka jedhu. Tokko kun sadarkaa namtichi soomu qabu. Afaan keetti caala urgaa'aa akkasitti beeki. Yoo sooma qabatamaa soomte malee. Lammaffaadha immoo jiru lissaa'imi farhataan. Namtichi soomu gammachuu lama qaba jedha hadiisi. Namni haqiiqan qabatamaan soome gammachuu lama qaba. Farhatun inda fitrihi. Takka yoo soomana furu gammada. Isinii galee jiran maaliif gammada beekta? Yataa abbaatu baga ofirraa lafaan dha'e saambusaallee, shorbaallee, fukkisaallee, minaallee bakka aanti laayii bilee maaramee jedhee otoo hin ta'in bileetii maasiisaa fi fukkisii godhu otoo hin ta'in wanni inni gartee gammaduuf maali? Xaarii kiyya ka bakka naa gahe, ka Rabbi na hanqisee na hin fudhatin, ka soomana sadarkaan isaa guddaa kana odoo hin dhukkubsatin, odoo waliin hin balleessin akka shari'aan narraa barbaadutti soomee rizqii Rabbii irratti fure. Rizqii sanin nyaanni illee nyaata nyaattu keessa ajrii argattaa beekta. Maaliif boru ittiin soomuu argata? Yoo nyaattu illee bismillaahi jetta. Yoo geessite hoo maal jetta? Alhamdulillaahi jetta. Sii galee zahaba zaman wal ballati uruuqu wa thabata al-ajru insha kana qaayita hin gammadan. Gammachuun lammaffaa hoo inda liqaa'i rabbii. Yoo rabbii isaatiin wal gahe, yoo rabbii isaatiin wal gahe gammada. Maaliif gammada yoo rabbii isaatiin wal gahe? Maal argatine namni kun yoo rabbiin duraan wal gahe? Mee isin haa gaafadhu, maal argata namtichi soome yoo rabbiin wal gahe? Maal ittan jedhan? Waan duratti sani ta kee anarra jiraa sani bar. Kee anarra jiraa sana hadiisa biraatti yoo isin hime. Naam. Ah. Alaikum salaam wa rahmatullahi. Booda na deebisa. Wanni isa gammachiisu tokko hadiisa keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Inna fil jannati ghurafa. Tolchi qabadhu hadiisa kana. Ati amma kama duniyaa kana beekta fooqiilee. Jannata keessa gurfaalee wahiitu jira, fooqiilee wahiitu jira jedhan. Yuraa zaahiruhaa min baatinihaa wa baatinuhaa min zaahirihaa. Yoo alaa laalte keessa argita, yoo keessaa laalte ala argita. Maaliin ijaarame si fakkaata? Maal ta'u? Wanti yoo alaa laaltu keessa argitu, yoo keessaa laaltu ala argitu maali? Mastaawotiidha. Mastaawotii kanaan odoo hin ta'in ka aakiratti Rabbi nama jannata seenuu qopheesseen ijaarame. Jennaaniin namni maal jedhe? Qaaluu liman hiya yaa Rasuulallah. Fooqii yoo alaa laalan keessi mul'atu, ka yoo keessaa laalan alli mul'atu sun eenyu inni jennaani isaan waa baay'ee himanii liman at'ama ta'aama jedhanii nama soomana soomeefi jedhan. Kan argataa gammada sii galee. Fooqii ilaal kaati amma garteetiin namni mastaawotii kana homa xiqqoo galchuudhaaf gartee ta'abii guddaa seenu kana soomuma ooltee haraama irraa of qabdee argatta. Qabi sun sana ka biraati immoo يقول النبي صلى الله عليه وسلم caalmaa nama soomeeti إن في الجنة بابا jannata keessa hulaa takka jira jaan يقال لها الريان. Maal jaanti banni balballi tuni beektani? Dheebu baaftuu jedhamtee beekamti. باب الريان jaanti. Dheebu baaftuu. يدخل منها الصائمون warra soomutu hulaa saniin seena. Si galee warra soomutu hulaa saniin seena. Eega soomee hulaa saniin seene, eega warri soomu garteetiin itti ol gurree dhumate itti cufamti jedhan. فلا يدخل منها أحد namni takka hulaa saniin hin seene jedhan. Nama balbala san seenu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Kan nama soomeeti si galee. Rasuulli صلى الله عليه وسلم rogoota baay'ee ka Rabbi nama biraatiif hin kennin ka ummata kanaaf kenne himanii diini kun gartee waa baay'ee qabaa. شهر البركة والعزة والفتوحات والنصر فما عرف التاريخ غزوة بدر وأنتين وفتح مكة واندلس إلا في شهر رمضان. فتحي gurguddaa ji'a Ramadaanaa kana keessa فتح مكة كأندلس وكذلك lola gaafa awwalaa haqaa fi dheera gidduutti taasifamte غزوة بدر gaafa kam? Ramadaana bulii meeqaffatti? Gaafa bulii 17ti. Kanaaf sadarkaan ji'a kanaa baay'eedha. Ka xumuraa takkittii hadiisni asitti himu sadarkaan soomanaa kana irraa gabaabadhee beeku. Sadarkaan soomanaa kana, sadarkaan nama soomellee kasitti hime kana, laakiin hadiisni wayii waan jiru dhageette dhagayatutti ka gara gara laaltulla deebi. Wanni garteetiniin hadiisni jedhu maal jedha sitti fakkaate? Nama baay'ee namni soomu jedha hadiisni. Namni soomana soomu nama baay'eedha. Ka sooma isaa irraa beelaaf dheebuu malee homaa hin arganne jedha. Anaafatti kan inni kana herreega hojjedhan asirratti gabaabsaa. Yoo garteetiniin وإن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمني ومن الشيطان وعلى هذا القدر أكتفي وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.